Ayuko. Akka amma fooyyofteeta? Mana hojii. Garuu fuulli kee yoo dhasii wayya. Dhukkubbisti dhagahamu jiru. Nagaa godhama. Qaxalee koo akkas wayya siluu marii. Laffisee miti bifa. Araana kun qabuu fi kee dhukkubsachaa jirtamti. Garuu ayuko akkas gochuun balleessitee jalqaba mayyuu. Maal akkamitti kana yaada beeku sanatti. Jechuun koo jira miirri nama hojjetee akkas ofii keerratti dhiibbaa amma kana ga'u. Nama jettee hundeedhaan akka nama biratti yaadee hin beeku. Inni maanaaf gala garuu yaadee ta'a hanga lubbuu kee balleessuutti kana koo waaqatti si hoshee bara. Sira dhugaa. Dhabanii isaa warra sana yaadu sana wayya jedhee kan maanis jaalladheen timurtoo kana kan hin murteessu. Inni maanaaf gala garuu garumaa fi bitaanaan lubbuu keerratti murtoo amma kana ga'u akka radeebitee yaana tole. Dhugaadhaan wanta sirraa'uu danda'u wanta iddoo isaatti deebi'uuf danda'uuf jedhee akkas gochuun qabu ture. Garuu ammas maaltu beekama akka sirraa isaa fi sirraa isaa. Isa kana dhiisi wanti sirroofne hin jiru. Garuu inni guddaan ati tasgabbaa'uudha. Akka afaan keenyaaf haa godhe. Siif godha. Wantoota gammachuun godhaan kan qabu. Baay'ee miidheen baay'ee madeessin. Carraa kan argadhillee carraan tokko argadhillee madaasaa kanas hin qorsuu dandeenya. Joo. Tole. Aliyaasaaf hin bilbilachaa jira. Aliyaasaaf bilbilee ifni dhaqee haasofsiisee natti tola. Haasofsiisee gaafa jirtu. Hundeedhaan arguun qaba. Tu akka si dhukkubumoo? Tu akka si dhukkubetti. Rakkoon qabu waan tokko yoo ta'u amma fooyyeera. Amma nagaa godha. Maal jechuudha? Tu akkas taatumaa manaa bahuu qabdu. Karaatii waan tokko taatee yoo? Lakkii waan tokko yoo ta'u bilbileefin isaa arguun qaba dirqama Aliyaasaadha. Eessa akka inni jiru yookiin immoo bilbila ittiin qunnamaa jirullee yoo qabaateen akka hin laatu. Dirqama kun immoo. Ayyuko karaatii waan tokko ta'uu dandeessaa? Baay'ee si dhukkubaa jira. Isa dhiphatiin. Arga jettee tole. Dhiphatiin ati. Tole sammuu ofii garraaki. Ani kan hin jedhu yoo waan jaalallee kee akkamtii? Roobaamoo? Akkuma isaatti jira. Amma yoo itti jiraame tokko hin jiru. Maaf sin iyyaafatu. Jechiidha amma kana tusi ta'eeti akka ittiin teenye sababa hin beekuuf. Inni maa sirriidha. Garuu yoo darbestee meeramtii ree isaaf hin mijatu. Kanaaf jedheeti malee innis na barbaadu hin barbaadu. Tole garuu yaada wayii naaf fedha. Yaada akkamii? Baay'ee bareedaa. Amala qabdaa. Ganaan baay'ee ibsira. Jireenya magaalaan arginu mamma. Kanaaf anis isii yaafachaan ture. Roobaamoo? Sitti meeramtii ree roobaan yaafachuu jibbee hin taane isaaf hin mijatu. Natti fakkaata. Amma kanatti tu akka barbaade ta'eeti ani hin beeku qabu. Natti fakkaachaa hin jiru yaadachuun. Ayyuko maal taate roobaan kun nama baay'ee na jaallatudha. Darbus immoo akka inni sirriitti na yaadaa jiru beeka. Garuu immoo isaaf hin mijatu. Ta'us danda'a. Roobaan isaan beekne irratti dhaga'amuu danda'a. Garuu an akka kottituu baasitee jedhee yaadu. Kun yaada koodha ammayyu. Baasistee? Jechi natti fakkaateedha. Akkasitiin umurii kanaan sakaalamtee taa'uu kee achi baadiyyaa sanatti deebitee jiraachuu keera jedhanii kan yaada kana yaadu. Garuu afaan makiiraan dhageessisu akkas naan jedhee? Jechuun wanta addumaa koo ansitti madheeraa akkamitti baasistee naan jetta? Ansiif jedheeni. Ayyu dhugaa. Baay'ee sitti gadda. Jechuun ani baasistee miti dhala kora wanti tokko yoo akka ga'uun barbaadu. Ifama kana yaadu godha. Anis siif yaadeen malee waan biraa yaadeen. Ayyu dhugaa. Guyyaa tokko akkas naan jetta jedhee yaadeen beeku. Sababa baay'ee na gaddisiiseef kan keessi jiru. Yaadee Nama biraa bartee nama biraa wajjin. Akka jiraattu barbaadeen malee waan biraa yaadeen. Achi baadiyyaa sana keessatti amma immoo daganaa deemtee maqaa meeqa sirra taa'aa. Inni immoo yoona jiraa yookiin hin jiru. Garuu immoo dhugaas qabda. Baay'een isin biratu ture.
Isa kam yaadaa jirta? Isa dhugaan kana yaadee miti. Akkamittiin akkas jettati? Hanga barbaaddetu teesseeti koo ana poliitikoo si godhadheera. Ifa manaaf godhe. An kanatti yaadee miti kan kana jedhu. Sumaaf yaadee. Ayyuko amma tafaanii baasanatti mursineeku. Sinu badhamuuti. Garuu too akkam ta'eeti murtoo amma kana ga'u murteessitee natti himtu. Cuwaqii baasisee akkamittiin wanta hundumaa koo sitti miiraam. Waa'ee kufaa yeroo baakuu wanti tokkotu nambisanii sitti miira. Anis siif jedheeni. Umurii kanaan akkatti cabdee teessuun hin barbaanne. Akka obboleettii kootti saban si yaadeefidha kan kana siin jedhe. Malee akkamittiin kana yaaddate? Faarri koo sitti badee beekaa? Kanaaf gaaffii natti ta'inaan iyyuu ayyuun akkamittii akkasumaan jetti jedhee yaadaa jira. Garuu immoo dhalli keessa jiru kun ikkoo imaanaa roobaadha. Isa si hubadheera. Garuu amni ammamsiif yaadaa jira. Ammamsi barbaadaa jira. Amma jiraaf hin jiru isaallee beektaa? Akkasin jedhina iyyuu maal taati inni lubbuudhaan jira. Yommuu taanaa wanti tokko hin ta'u. Toli tasgabbaa'e. Garuu immoo sagalee isaas dhageessee hin beektu. Iyyaafannaa isaas dhageessee hin beektu. Kanaaf akkan kana yaadu na godhe. Malee anis jaalladhee miti. Akkati yaaddeettis miti kan hin yaade. Kanaaf natti qabamte taanaan dhiifama. Naaf gara rakkoon qabayyuu ko. Garuu immoo dhala koo goradhee akka inni nama guddaa ta'u, akka inni abdii biyyaa ta'u roobaa kufaadhaa galeera. Ittis immoo himeera. Kanaaf iyyuu ani yoomiyyuu taanaan yaada akkasii yaadu. Toleenis kanaa booddee yaada akkasiis hin kaasu. Tutti hin kaastee Akka kanatti qabamtuutis miti kan hin kaasu. Toleetti hin kaasu. Sitadhee jiimti. Nama biraatti fakkaatti. Gaafa gara dhala koo natti dhufanii akkasuma na godha. Gaariidha. Anis keenii hiriyaa hundeef dabalee deema. Deema? Eenaa. Maal jedhu akkasii dhukkuba akkamitti manaa baata? Amma fooyyeera nagaa koodha. Baay'ee si dhukkubaa jira tokko isaatu manaa baatu. Lakki dhugaa baay'ee fooyyeera. Deemtee inni. Dirqama deemee haasofsiisuun hin qabu. Yoo mana keessa dabaltuu fi wayyuu? Nan bilbilaa fi bilbilu. Garuu qaamaan arguun koo dirqamadha. Eessa akka inni jiru bilbilumatti nama wajjin wal quunnamaa jirullee argadhee nama waan tokkodha. Innillee gaariidha garuu bakkeetti waan tokko ta'uu dandeessa. Tokkas dhukkubu. Makki nagaa godha waan tokko illee hin ta'u. Yaadee ibsaa. Arga jettee tola. Kaan hin deeme egaa. Of eegimmoo ishee. Tola. Nagaa hin ta'e. Jira. Eessa jirtaa? Tolu dhimma wayii barbaadeetanii samma dhufachumatti. Tole. Dafish. Kunaanis manaa ba'aan jira. Tole sammuu kunaanis ba'aan jira. Tole. Biftuu. Jedhi bakka nan dhufa. Siin bitaan babbaqa. Kaayim manaas ga'eera. Nan dhufa ishee? Ela batu. Naguma. Akka. Jirra kono. Wal ganne muni. Nu garatis fadan argamtu. Ani asuma jira. Si. Bita obboleessa koo baadiyyaarraa fidee. Nu sitimera. Nu isaa fi akka itti toluuf jedhee maallaqa xiqqoo balageesse. Nu amma maallaqa xiqqoo ishee rakkadhe beektaa? Kiraa manaa tokkotu natti ga'e.
gaafa jettu. Si waliin moo? Maal barbaannu ree? Qosaa kee dhiisiti amma maal jette? Baay'ee miti muraasumadha. Ati sammuu fedha keenya garuu dandeessa. Boosumatti naa saaramni garuu. Anatu si waliin ciisee. Wow. Baay'inaaf ta'uuf. Sitti immoo qabii baafaan kee. Anatu si waliin ciisee birrii argata. Nama akkasiis natti hin fakkaanne ishee. Sitti immoo kanan si waliin ciisu miniitiitu si waliin ciisee birrii argadheeti. Anatu si waliin ciisee birrii argata. Nama akkasii natti hin fakkaatu turte. Qabiboo. Sitti immoo utuu si waliin ciisee birriin argadhe jechuudha. Mana kiraa sana keessa na baasee callisi. Utuu fooqii natti ijaarate eeyyuu tasuma si wajjiniin waan akkasii raawwadhu ishee. Tole ingaa siin jedhu ingaa. Kana sirraan hin qabi bafaan kee isa natti taasisuuf taganaa. Sitti immoo haruma rakkadhee haruma si gaafadhee jennaan waan kana gaaf. Xinnoo mashilliin salphattu. Sitti immoo waan hundumaa caala waan itti gaddu tokko yoo jiraate nama si godhee siif bilbiluu koodha ishee. Nama hin taatu kosii. Maal taata urjii? Maal taata? Oma hin taane. Gallu? Tole. Ati galii rafii ani immoo tokko miiccanni taati. Okay. Namni keessa ilmoo baay'ee bareeda. Teessee homaan jedhu walgallee taphannu. Bakkaan isin turu qilleensuma kana keessa teessee taphannu. Talee maaf nu barbaadde? Maal bakka si barbaadu maaf ilaalte? Waa'ee hundi irraa maaf si barbaadettee yaadda? Hundeettee amma yeeti waa'ee hundi yaadda? Maal jira? Akkamitti na yaaddeedha waa'ee hundi yaadda akkasitti? Kaleessa dheengaddaasitu balleessa. Har'a erga badetti immoo deebisuun hin danda'amu haa hin danda'amu. Balleessuu waan jiru. Balleessuu ofitti immoo gaabbonis jira. Ani gaabbeera baay'ee. Amma lubbuu koorratti murtoo fudhadhutti. Garuu immoo eessa akka inni deemu barbaada kunis garuu. Jechi yookiin bilbila ittiin qunnamaa jirtu yookiin immoo eessa akka inni jiru jettu. Ilaa ayyuu akkamseeti. Erga hundeen na biraa deemeetti guyyaa tokko qofaa kan sagalee isaa dhagee. Biyya kanaan ba'a jedhee deeme malee garam akka deeme matumaan beeku. Naafis bilbilees immoo hin beeku. Bilbilli isaa immoo si'a baay'ee irra deddeebiitiin bilbilees hin ture. Cufaadha. Biyyaa keedhaan keenya. Akkamittiin bakka inni deemu wallaala. Sitti akka inni deemu beekamaa mala bakka. Namni kamiyyuu koo hiriyaa isaa dhoksee iddoo deemu kamiyyuu qabu. Akkamittiin hin beeku akkatti beektu beeka. Maal qaba yoo na gargaarta? Nama addunyaa koo ofiisaatti jedhee jaallate. Nama ofiisaa caalaa ofitti amanee jaallate. Nama akkasiitiin gaafa ganamu maal isatti akka dhaga'amu yaaddetta. Kan sammuun isaa nagaa ta'e asii deemee jirtu. Tarii ammas maaltu beeka? Dhugaa dubbachuuf maalirra akka inni jiru waan hin beeku tokko hin qabu. Maatii isaa har'aa borii bilbilee gaafa. Abdii maan guyyaa tokko naal bira jedhee mana eegaa jira. Kan ammoo situ balleessa. Yoo dhageessifte ta'e si qoruuf wanta sana siif kaase malee hundeen nama nagaa. Nama sammuu qabu, nama qaamni isaa nagaa waan tokko irra hin qabu. Maaliif nama hubatu nama tokko dhabee?
Anaanumaaf nan hubatta'e. Bakka koo taatanii otoo jiraatanii isiniif gala ture. Kennaa adiraa waaqa. Atumti illee na gargaare karaa ittiin kennaan karaa ittiin hundi argatu. Waan tokko dhugaa. Waan tokko hormaa silaachuu hin danda'u. Kenna beektaa. Hundi malee jiraachuu akka hin dandeenye beeku. Sadafii jiraachuu akka hin dandeenye beeku. Na sobaa beeka akka isaajuu wal quunnamaa jiru. Akkamittiin hiriyyaa tokkittiisaa dhabe. Akkamittiin si jalaatti dhokachuu danda'amtu gosa. Waan tokko sitti hoo hundeef jettee dangada lubbuu keerratti wanta dhiyeessite wanta ati goote dhaga'e obboleettii keenyatti hin taate jechuudha. Kun mootummaa sirraa ni jira. Maaliif lubbuun ofii tokkumadha. Yaaddeettaa? Hundee immoo argachuu hin dandeessu. Faafajjeestee hundee argachuu hin dandeessu. Isaan filadhe. Hundee dhabuudha isaan filadhe. Lubbuun tokko akka taatanaaf hundeen tokkodha. Isin qofan qabaa. Egaa waan garaas tursitti immoo hundee fi tasa argachuu hin dandeessu. Tasa. Lafa jala deemtes irra keessa deemtes eessa barbaadde tasumaa hundee argachuu hin dandeessu. Garaa keessa qaba. Hindi ta'uun keenya akka hin taaneefis beeku. Carraa tokko qofa naaf kenna. Adiraa kenna. Akkamis ta'e karaa kamis deemiitii hundee argitee naaf haasofsiisa. Carraa tokko qofa. Yeroo sanaanis nama inni barbaadu akkaataa inni barbaadutti jiraadhaaf. Isa qofaaf. Osoo hundee argee duukaasee sinatti tola. Argaa hin jiru wal qunnamaa hin jiru karaa ittiin wal beeknu tokko hin qabnu sin jedhee. Hin dandeessaa. Biyya kanaan baay'ee malee lafa inni jiru immoo hin beekoni. Hin dandeessaa. Dhugaadha kenna hin dandeessa. Tolee waan fedheef yommuu danda'ametti wanta kana sirreessuu yaala. Eenyu kenna akkas kan jedhu atitti illee na jajjabeessa. Seenaan karaa tokko ati karaa tokko hundeen karaa tokko akkasumas laafatee annaman ta'u. Garuu immoo wanta dheengada lubbuu keessatti teessuudhaan gonkumaa dogongortee akka dandeessu. Tarii hundeen kan kee ta'uu danda'a, tarii kan nama biraas ta'uu danda'a. Garuu wanta dheengada goote sana gonkumaa dandeessee kan goote. Maaliif beektaa? Tarii hundeen kan kee ta'uu danda'a. Tariis immoo kan nama biraa. Yoo waaqayyo sin gargaare kan walii taatanii jiraachuu dandeessu. Tariis immoo atis kan karaa kee innis kan karaa isaa nama kan biraa kana jiraachuu danda'a. Egalee wanta akkasitti gonkumaa deemu hin qabu. Rakkoo hin qabu. Bakka qofa jisaan argadhudha. Nuti haa ta'u. Ani immoo yoo danda'ame sitti jette kana ni Tolitee baay'ee galatoo. Tokko qofa na gargaara. Tarii rakkoo hin qabu. Geggeessu. Eessaa galaa hartaayi? As uffata tokko miicin galaa. Uffata maali? Uffata harka. Namaaf moo? Eeno, reedhaan miicee dhufaa jira. Duriin. Maacho erga yoomii kana jalqabde? Egaa obboleessa koo guddisuu jalqabeeti. Sitti meera lakkaa. Akka ati ganaa kadhattu sitti mee? Naaf biriin fudhanne hojii kee miti moo? Nallaan yeroo biraatti na beellama. Fudhachuun kun fudhatee bayyaa. Guyyaa biraatti? Guyyaa biraatti garuu kiraan manas narra ga'eera. Akka dhumni kee akkas ta'u sitti hin ture beektamni. Gammachuudhaan keessa jiraachaa hin jiru. Obboleessa koo guddisuuf immoo ganaa kana miti kan kana caalu yoo ganaa. Rakkina keessa jiraachuun sitti tolaa si gammachiisa miti? Rakkina keessa galuun natti tolachuu danda'a. Garuu obboleessa koo guddisuuf dirqama furmaanii jiru kanuma. Maanni obboleessa koottee baay'ee maasofte.
Tole akka keetti immoo mucaa koo siin jedhurre. Wanta ni nama nu obboleessa kee akka inni ta'e nama nu siin jedhee fira deddeebitee obboleessa qottamni. Amanus Yesus mirga keedha. Sin dirqamsiisnaanis. Egaa akkas taanaan hojii gaarii reefu jalqabda. Sigale na itti jabaadhu hojii hojjechuun gaarii. Tole gorsa keef qalatoon kanuma. Kan biraa maal kan jedhu barbaada. Amayyuu. Ganaa akka abbaan barbaadetti taphatuuf goota ganaa. Kashalabbiin karaa irraa keessaa taasisaan ganaaf goota sigale. Kan ammoo durseen sitti dursee. Baay'ima keessa ba'aan jirtu ati. Maal godhette ree? Ammoo waa tokko maal godhisiin jedhee waan tokko hin jenne. Dhugaa ji'oota muraasa gidduutti nama hin beekne si arge. Anaan maani nama laaltee hoo? Duruu nama akkasinitti fakkaatu turte. Waan fedheef rakkinni waan baay'ee nama barsiisa. Tole maal immoo rakkattee mati? Stimeer mana wayyaa miiccee dhufaan jira. Maallaqni naaf hin bahin jiru. Kiraan mana ammoo ga'eera natti fakkaata. Ishee. Yoo danda'ame siif hin deebisa birrii 3,000 na liqeessa. Amma immoo birrii kootiin dhala namaa naa guddista. Birriin dafqee xaaree fiduun mucaa namaatti naa guddista. Guddisaatuun taane naaf kaffalamaa dhasitti meera. Sin dhiphisu rakkoon qabu. Yoo qabaatte immoo siif hin deebisa waan si deebisudha malee kan kee akkana irratti hin barbaadu ani jiru. Naa deebiste. Ammas uffata namaa miiccitee wayi immoo waan ta'e wayii tokko gootee qarshii nama si ilaalle kana naa deebiste. Giraamii wayiidhaam. Eessaa immoo giraamuu amma kanaaf fiddeetti. Keessa baate ishee baay'ee. Tole akkaawuntii kanatti siin dabarsa. Natti kuma tokko. 29 34 12 kuma sadii si dabarseera. Dhagee kaffaladhu.